ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ يوم سي كنا يا بابو هارون مباري فوتو كان ويا كان هارون جرمور بالي روبيت اي بالي روبيت اوكي اي هيدو بري دغوا وروني سربرايز نغوسن هيدو توما يا ركو ويجولي بايريا فادي كيسا سربرايز نغوري ergesi akkanatti nu dammo manatti isini kenne chakabajaadha naga gafuratu bismillah bareechifne akkanatti fannifne inni busne kuno asama background okay thank you so much ati akamitti rifatteva kufudi surprise kana Danger awara malle chun ko ora nama gewan kana kenne fitti ma kaseran jolle da yeto no jolle makambe no surprise grameti no makush mutaki dikkat siniken ange arat bae ga jolle rugatti ora ibran tu kenne fi banna ta kaimi andi ko wallahi na maginde fi chune surprise Mujechuun nuti fidee kennaafii fi ijoollee maqaa isaarraa hin beeknu warra. Wanni beektaa wanni waan kana yeroo baay'ee isittillee wanni mul'isuu barbaanneef inni guddaan ijoolleen kun akkamitti akka yaadanii sarpiraayiz godhuuf waan kanayyuu godhan anna ajaa'ibe ijoollee umrii isaanii baay'ee xixiqqaadha. Moora immoo editingiidhaan footoo isaanii kana wal bira fidanii baasanii akkanatti moor hawwii isaaniiti beektaa kun isaanillee qaama wal bira dhufuu dhaban. Jarri garuu akka isaan wal bira dhufan fedhii isaanii yookiin nama jaalatan wayii maaliin akka gammachiisan nama inni jaalatu san wal bira fiduudhaan namni sun akka gammadu moor nama san godhuudhaaf waan kana godhanii so appreciate godheen ijoollee san hedduu tokko. Jaraa kennitarra isin mul'isattuu irra dasneedha namni. Yaa nullee hedduu tokko waan dinqisiifannee nutti tolee. Jolie xixiqqoodha. Jolie xixiqqoodha. Xixiqqishuu silkiiyyuu hin qabdu silkii doonaadoon isin laalte. Ijoollee xixiqqoo yeroo miskiina wallaahi. Jechuun kan ogeessi jiru. Isaanii diidama garii ta'e malee akkasitti dhiqqeena qabaatanii sitti. Bichaa ijoollee jechuun walitti dabalamuu keessan barbaadanii si jaalatanii faamilii keessanii asumaan akka galatoonfattuuf nu kan mul'isne. Galatoomaa argattu jedhe. Maqaa isaanii beekuu baadhu. Hedduu galatoomaadha. Thank you so much. Hedduu galatoomaa baay'ee isin jaalanna. Hedduu isin kabajna. Akkanatti nu kabajanii nu jaalatanii surprise hedduu galatoomaa. Maqaa baalee maal jettee? Ijoollee baalee galatoomaa. Maqaa ijoollee baaleetiin bakka buutee dhiiramoon talaa jira. Ijoollee baalee roobii galatoomaa hedduu galatoomaa. Thank you. Maal jettee miina dhiisin ilmaan dubartii moo dhiira kennuraa? Dhiira kennuraa godhee. Maashaallah dhiira taanaan bareeda. Dubartii taanaan deebisaafi. Maa. Ariifisnare. Giftiin dhiirarraa fudhaa dubartiirraa dhiisaadha. Maa kamtu jira? Maa seera kamtu jira? Normaal. Akkasii waaree bari mucaa. Annaa akkasii. Maa ittiin miidhagisi? Neetworkii duriin jiru moo? Daanni saalfataa. Soonu sanuma isinitti sitti mul'isuu fi sarpiraayizii kana taphadhaa akkasii galatoomaa alfaadhaa isin jaalanna. Endeebina kwa
Aye. Isinis mana bikaan geessu keeyoo keessanitti galatooma. Thank you. Meera dhiisin deebinaa koo jettee. Mani jiru qabana fakkaate meena dhiisin nuufis. Mee sarpiraayizii Nuuratti kee maali? dhiifamoon ittiin hirkatin irraas jirti. Maak irraa gori. Obboleessa amaan rakkoo qaba. An obboleessa mara koo obboleessa. Waan namni Nama beektaa jirraamti an obboleessa. Yoo hin xureessitaa jedhanii hin gata. Obboleessa izoo obbote kee Ora yaadde. kun uffata gurraacha godhatu. Yaa xuraa'uu dandeetti. Xuraa'uu dandaafan. Uffata gurraacha waan ta'eef ka harkaa qabdaa haadha. Iddoo tokko bareeda. Kanaafuu ay mina dhiisi. Gagati koi. Nuraddiinoo. Wayyaas. Maashaallah wallahi hedduu namatti toltan ante. Subhaanallah. Mucaan fikirii keessanuu baratti argaluu dide. Akka galuutti hin jiru amma maakillee fidatu hin jiru. Nama tokko galchuudhaan warra dhufee maras tambisnaa amma akshaa. Awwaala bakkaan ga'amu kan ofirraa yaadne nuyyuu. Nama tokko dabarsinee hin kennu nama warra arganne isiillee furannee jara lamaan nu dhufnaan bakka isin dhaganna iyyuu malee gaanii warra kan. ما شاء الله والله حلف كويس Mina dhiisi atin deemtu? يس Atin deemtu? انا صوترت في akka isaa kanatti sonatti olaanii hundee guyyuu bakkatti jiraawaa waan ati deemadde. wallahi hedduu tokko beektaa dur biyya keessaa baalee roobee yoo dhufu namni hundi isaa gara Adaamaa kana gara Finfinnee kana fiiga guyyaa 2-3 fa'aa taa'e. Garuu hedduu tokko itti tolteerti ibsaa keessaa baalee roobee maal wanni isarraa hedduu appreciate godhu wanni kanneen waan duraan oldii kanneen hedduu jaalata beeta. Namni keenyaa si uteenu gurguddaa kana si soodaree maali jedheefi. So wanna namni hedduun isaa bakka irraa ka'e san hin beeku beeta. Bakka irraa kaate san hundee keessa yoo laaltee bakka waan laayifii duraan keessa tarti kana irra deebitee yoo laaltu santu irra si gammachiisa. Maashaallah la ummata achumaan ijoollee tana jajjabeessaa fooloo godhadhaa. Ijoollee ajaa'ibaatti wanni kun osoo namni biraan fidin jarumattuu jara tana jaalatee fide waan taateef anquba qaba. Ijoollee tana sumaanuu jajjabeeffadhaa isinin jedha fooloo godhaati. Faamilii godhaani ijoollee guddachuu qabdan malaan gurraacha chaanu sun faatti nama silaa. Mal tolchani guys. Nama sila jaartii dhabaa fi malabee akkan jenne meena dhiisi. Mana rabbushi beeku. Ani sodaa salphataa jira beekte. Sodaa durallee ta'anii baay'ee. Sodaadha. Sodaan sodaadha. Abshirin salphatu rakkinnan qabu. Innaa isin jaalannaa. Nutis akkasuma isin jaalladha. Maatii. Ati maal eegitere deemeera laa. Sodaa dura jiraan maatii. Sodaa duratti iddoo taa'ee haasofsiisaa haasa'aa jira nama. Wallahi salphannaa sodaadha. Meena dhiisi nuuraan beetaami yeroo inni haasa'u bar hin cal'isuu bar yeroo mata. Xurumbaa barante BBC itti banaa bar. Zimma itti amma ima cal'isee haasa'uu dadhabe. Sudee isinirraa reetu. Maatii salphadhee jechuun isin gaafa. Sudee isiin har'a hin jiru. Injiru. Waraa mucaa wattani dhufu nuuraa bannaa mamoli shankoora kan dagana shankoora itti caccabsiitti kan borsaa keessa guuru. Wallahi isin kennu inshallah. Uffata keessaa jiisinee shankooraa qofa jira. Altiitillee kan daganne altiiti. Maalidha? Halluu guddinatti qabatanii kennu taa'ee. Wanna biraa ga barbaaddu jiru. Maal fa'aa barbaadame? Maal fa'aasaa wanni biraa wanni silaa jira fidan. Bakka abbo shankooroo wannaan. Shankoora isin shankoora waa nama baay'ee nagaa mata keessaa illee. Gaafuma si geessinu shankoora kan dagannedha. Watta dhufu borsaa xiyyaara keessatti watta Itaalii buu shankoora akkana.
agarsiisin namni taqabbalu jiru kam. Ooyiruu jira shankoorri inni ergamaa kun. Naannoo dura jira shankoorri jedhe waan kana. Shankoora muuzii amma muuzaan isin jalaa badaa shankoora muuzii paappayyee maal qabii. Jira kunneen jira shankoora qofa. Gurraachi tulfa baay'eedha. Ara bakka golfamu. Neetworkiin asitti dalagaa fakkaatu las Yaa amman dalaga maashaallaan. Nama irra bilbilu jira na fakkaate maakii hedduu baasaara neetworkiinis. Annaa meena dhisi. Asu. Kamati akkami. yaa amma hojjetee neetworkiin Hojjeteera. Yaa nama sirra bilbilaa jira inni barnu akkanumatti meena dhiisii waliin haasa'u jirraayyuu. silkiin illee nabbii bilamuu jirti garuu amma fitadhee hin jira dhumatee jira dubbadha. Nuuraa ta'e yoom fuuta? Yoo maa fuudhu mee yoo akka fuudhu barbaadda. Shedhii Yoom isaa. fageessin qabbariiftan tana godhe. Inshaallah ilaallamee ilaalla akka jaartiin argamtetti amma jaartiin dhahamte. Nutti cabsanii. Gabbatu jira nan ta'e lafa akkasii. Amma itti fuunaa. Amma anumaa malee sarraan isaa. Yeroo ibsaan fuudhee yeroo itti aanutti nuuratu fuudha. Inshaallah. Maakiin akka aadaa baaleetti wanni gabataa buraatu dhukkuu qabattee dhufti. Haadha jaalaati jecha haadha jaalaataati jecha gaafa Maal jette makkuush? Inshaallah. Maaliif jirta baddee barati? Ati yoom hin deemtu biyya deemre? Ana? Ani inshaallah 2035 haga 36 abdii rabbiitiin. ilma kenna si taqabbala gaagaafsa. Itoophiyaan bara 2017 keessa jirti. Ta Itoophiyaa baantamotan baanta. Teennuma tana baana. Biyaansi Gaafa biyaansi waggama 7-8 booda inshaallah. Itoophiyaan ni jirti gissan. Yoo achi asitti hin gubatin jetta karoora amma irra jirtu kanaan. Ay ilma kenna si taqabbala gaafsa airport ragaa asu miirarisi. Rakkinnan qabu gaafas anu namni taqabbalu barbaadu adda galaa gaafas kaazaraan. Namnu na beekaa jedhe Allah labsi shakke namnu si beekaa gidisan. Amma na beekan isaan adakatti arbishi. Mee viidiyoon bayaati anu sadagadhee jira bara sagalee kee bicha beeka. Dur barkaleen irra ta'in Shimallis Abdiisaa karafaa waliin barqabsanuu irra turre. Shongoora yaada turtan qabsoo geessa silaa waayyaa turan. Mallis Abdiisaa waliin qabsaa turte inni beektisi beekare akkas taanaan. Namni baay'een asin nam beeku malee namni gariin na beekana. Mallis garuu ani xiqqishoo itti aaree sin jiraa bara. No itti mufatin haaluma jiru isaati nyaata irraan fagaatuun. Wal shallamaa hin olii na bilbilisi waliin obbisaan dhiinaa jee bara. Biyya jirraa na fudhisiiftan. Nuu isaanii callee. Mootummaa keenya. Mootummaa keenya. Isin hin dubbatin haraa hinaasin. Kuma deebisii bara. Shimallis. Yaa jechuun Shimallis jechuun nama ajaa'ibaati. Shimallis jechuun nama seenaagaa nama ajaa'ibaa nama bakka beestidha. Bakkisha. Wal bira artan isaa? Guruu jirra barbiyyoon jirra jarri jedhama jira. Wallaan sobda. Wallahi bira jirru as dalagaadhaaf dalagaa irra jira waan ta'eef sinis bira fiiti. Okay. Ankilaas garagara nama tokko keessa garagara jirtan seera wata jarri mara keessa olii gayyaa yaata. Waliin jiru zarraa bira hin jirru asuma jirru biyyuma jirru roobee natti ofirraa dalagatti jira waan ta'eef sama sanii dalagaa. Warra
kattoon sun jira. Injera. Ibsaa achi finnee turre guyyaa sadii dur. Wallahi. Wallahi jira. Antee bomboniin sun yoo nama gadhiisan nama qaqaanaa qaqal'aa kana lafaan hin dahaar. Injira. Hedduu tokko niyyuu dagannee irraa saafuu isaa deemne. No nuuran dur wattachi gara nu garraa itti gadhuuf nu achi jira mireen wattanu achi dhufnu mulu koottaa gara isin fidaadhe achi nu fidameedha. Kattoo nu fida fuudhee koottaa bakka ajaa'ibaa isin fidan jedhee. Watta dhufni dinnichi laatamee nama eegaa sima bifa qayyara ta'e jenneen kaabiruma tettenne. Gizee biyya jiru keessa waliin deemne waggaa qalama kuusa jidduu gadii jecha. Sanni yaadata. Hinga dafnee deemnee. Anu dagadhee jira gara waliin deemne waggaa kuusa dhimma maal dura. Yaa wanni guddaadha. Hedduu tokko wanni duraan laayifii duraan keessa dabarsite. Amma san yeroo iskuula fa'aa barannumaan kana deemaa turree bakka san. Amma waan akkasii san gootuu nama ajjeesanii nyaatsan achi fayyadamu maal kana yoo argitu hedduu tokko sitti tola malee. Fanne warafaan isaatu warafaa dhiqqeedduutu das nama eddaa duraan. Yaa hedduu. Akkush. Wayyee. Rakkisami konneshiniin? Laa connection amma sirraa bilbila tokko na rakkisu jira sanii fi bara. Teestaatti bu'ifiin sirraa yoo sididi. No bilbila wahii tokko. As baatee Itoophiyaa seentii dhiisii ittiin bu'ina. Itti as baata. Roobira koseen. Maaliif jirtan duba akka biraa biyyi akkam biyyi nagee qabdimi? Biyyi nagaa qabdi jaangaa. Biyyi nagaa qabdi jaangaa. Biyya teena nagaan qabduun waan afamuuziidhaan isin eeganfaa isin fakkaatami. Barn wallahi amma nama gizeen as taa'u Itoophiyaan bakka biyya yoo namni akka gabbee laxa nama godhaniin minishaan tun namaan deemtu nama isaa sanatti jechuun Ishaanillee gaafa wala ofirra lallaala bakka dhiisimee kolfaan nuuf fixee. Anamma baatii lama booda soomana booda dhufuuf deema beeytanii. Yoon awwaata katee biyyi yoon ani waatee biyyi nagaa qabdu. Yoon waan hin ta'in jiru dhufeen jechuun ragaa baa biyyi nagaa akka qabdu. Anamma baay'ee. Ibsama gaafadhu biyyi teena nagaa birattu waa qabdi. Bedisa. Nagaa keenya qabdi. Itoophiyaa keessatti tola ooltummaadhaan wanni ati silaa hin argattettee yaaddu dhiitoo milishaa bichaadhaan dhugaadha. Suni akkuma jirutti ta'ee awwala irratti kaasuni ka argattu awwala irratti lakkoofsi tokkorra jira dhiitichoon milisha. Akka dhufteen milkooytami san. Jechuun magaalaa keessatti illee nama dhiitamoo? Ara milishaan ammaa sanatti